Baay'een keenya akkuma beeknu qilleensi gubataan qilleensi marrummaan furdaa keessaa gara alaatti yeroo bu'u ispeeshaalii dhuufuu jennee kan waamu jechuudha. Dhuufuun maal akka ta'e baay'een keessan beektu. Maqaan isaa dhoolleen saalfatu garuu gaaziin yookiin immoo bifa itti gaaziin garaa keenya keessa yookiin marrummaa keenya keessa jiru ba'u ta'uu isaa hundumti keenya beekna. Kan ammoo dhageessanii beektu laata? Kan beekamu akkuma beekamu karaa marrummaan furdaa yookiin immoo karaa iddoo akka bu'uutti beekna dhuufuun. Dubartoonni tokko tokko immoo karaa qaama saalaa isaanii akka dhufuu danda'an beektu. Gaaffii inboksii na qaqqabe wayitii. Inboksii qofa osoo hin taane karaa bilbilaanis namni na gaafate ture. Maalidhaa? Abbaa manaa fi haadha manaa taanee walii wajjin jiraachaa jirra. Haati manaa koo fi abbaa manaa koo. Egaa abbaan manaa fi haati manaa walii wajjin jiraatu jechuun waan barbaadan gochuuf mirga guutuu qabu. Maaliif kana jettee maaliif kana dubbattee ta'e namoonni dubbachuu hin dandeessan jechuudha. Abbaa manaa fi haadha manaa taa'anii walii wajjin jiraachaa jiranii garuu yeroo wal quunnamtii saalaa goonu yookiin seeksii goonu sagaleen dhuufuu qaamni saalaa yommuu keessa galu sagaleen dhuufuu waliin dhaga'ama. Kana jechuun karaa qaama saalaa ishee jechuudha. Hubadhaa karaa qaama saalaa ishee haati manaa koo hin dhuufti yookiin immoo sagalee akka dhuufuun maal akka ta'e beektu jechuudha. Baay'een keessanii sagalee kana natti dhaga'ama. Baay'ee saayikoolojikaalii baay'ee miidhamteetti isheen saalfatti sababii kanarraan kan ka'e wal quunnamtii saalaa gochuudhaaf fedhii isheen qabdu irrateera. Kanaaf maal rikaman nu goota yookiin immoo maal nu gorsita akka ogeessa fayyaa tokkotti kan jedhu gaaffiin akkasii qaqqabee ture jechuudha. Mee dhimma kana irratti wal qabatee feesbuukii irratti maxxansee ture baay'een keessan immoo viidiyoodhaan nu dhiyeessii ibsa bal'aan nu godhe waan jettaniif tarii keessiin kun sin quunnamuu danda'a. Maal akka ta'e dhaga'uudhaafis immoo baay'een keessan jarjarteettu sababii maalirraan dhufa? Dhuufuun karaa qaama saalaa dubartootaa maalirraa kan ka'edha kan inni dhufuu danda'u? Asumarra kan haasa'uu dandeenye jechuudha. Sababa maalirraan kan ka'e dhufuu danda'a? Akkamittis immoo ittisuun danda'ama? Wanti kun dhageessanii hin beektan ta'uu danda'a. Garuu sin mudateera ta'uu danda'a. Dubartoonni sin mudateera ta'uu danda'a. Dhiironnis sin mudateera ta'uu danda'a. Kanaaf haala kamiin maalidha kan jedhu deemnee yeroo ilaallu akkuma beekamu gaaziin marrummaa namaa keessaa yeroo ba'utti sagaleen ni dhageessisa. Dhuufuun sagalee qabu jira, sagalee hin qabne jira. Akkuma kana maaliif dhuufuun yookiin sagalee kan qabu kun qaama saalaa dubartootaa keessatti dhaga'ama kan jedhu waliif jiraala jechuudha. Rakkoo kana maaltu fida? Sababii maalirraan kan ka'e dhufuu danda'a kan jedhu tokkoffaa yeroo wal quunnamtii saalaa godhan abbaa manaa fi haati manaa yookiin dhiirri dhalaan tokko yeroo wal quunnamtii saalaa godhanii qilleensi bakkeedhaa seeruudha. Qilleensi bakkeedhaa gara qaama saalaa keessa kan seenu. Amma ispeesiin jira, bakki duwwaan jira. Bakka duwwaa sana qilleensi yommuu seenu yeroo qaama saalaa dhiiraa wajjin rigaatti uumamu sagalee dhageessuu danda'a jechuudha. Sagalee danda'a jechuudha. Yeroo bakkeedhaa seenu sagaleen kun akka dhaga'amuu danda'u seetti barbaada jechuudha. Kan biraan immoo qilleensi qaama saalaa dubartootaa immoo karaa kamiin seenuu danda'a kan jennu tokkoffaarratti yeroo wal quunnamtii saalaa qaamni saalaa dhiiraa keessaa ba'eetti seenu qilleensi seenuu danda'a. Lammaffaa immoo ispoortiiwwan garaagaraa sochiiwwan qaamaa garaagaraa kanneen akka yoogaa fa'aa kan afaan yommuu hojjetanii qilleensi seenuu danda'a qaama saalaa dubartii keessa. Yeroo kana yeroo ispoortii hojjetu qilleensi sun ba'uu danda'a. Yeroo isheen ispoortii stretch gootee hojjettu sagaleen kun dhaga'amuu danda'a. Dabalataan immoo yeroo wal quunnamtii saalaa godhan illee dhaga'amuu danda'a jechuudha. Kana qofa miti. Akkuma beekamu yeroo wal quunnamtii saalaa godhan yookiin immoo yeroo seeksii dubartiin tokko yeroo isheen miira ishee fixachuudhaaf jettu yookiin immoo miira ishee piikirra gaafa geessu maaltu ta'a? Maashaan isheen kottoonfata waan ta'eef yeroo kottoonfatutti qilleensi galee ture suni ispeesii duwwaa keessa waan jiruuf sagaleen akka dhaga'amu gochuu danda'a jechuudha. Ispeeshaalii dubartiin tokko yeroo isheetti fedhii wal quunnamtii saalaaf qabu fixachuuf kaatudha jechuudha. Kan biraan ispeeshaalii baay'inaan immoo poozishinii irratti hundaa'a. Akkuma beekamu poozishinii wal quunnamtii saalaa garaagaraa jira. Baay'inaan kan heddummaatu ispeesiin carraan qilleensi galuu isaa guddaa kan ta'ee fi ispeesiin kan uumamu wal quunnamtii saalaa istaayilii doogii jedhamu yeroo fayyadaman jechuudha. Namoonni baay'een rakkoon akkasii mudachuu danda'a. Gabaabumatti maalidhaa? Tokkoffaa qilleensi gara alaatti gara keessaa seenu kuni ispeesii uumu kuni qaamni saalaa wajjin qaamni saalaa fi maashaan dubartii yeroo wal rigu yookiin immoo dubartiin tokko fedhii ishee xumuruudhaaf piikirra yeroo geessutti waan kun dhaga'amuu danda'a. Sagaleen kun ba'uu danda'a jechuudha. Dabalataan yeroo akkamiidha kan jedhuu fi akka tasaa ta'e yeroo takka akkuma beekamu qaamni saalaatii fi karaan sagaraa ba'u yookiin bubbuu yookiin munnee kan jennu
jalaan bubbuu jira. Gidduudhaan akkuma beeknu qaama saalaa jira. Irra keessa antirii immoo afuuffee funcaanii jira. Yeroo takka sababii da'umsaan kan ka'e sababii garaagaraa kan keessa ta'uu danda'a. Qaamni saalaa dubartootaa fi qaamni karaan sagaraan ba'u walitti bu'uu danda'a. Fiistullaa kan jennu jechuudha. Baay'een keessan tarmii kana dhageessanii yookiin immoo jecha kan dhageessanii ta'a. Fiistullaa kan jennu is abnormal communication between two whole organ kan jennu jechuudha. Kana jechuun orgaaniin qaamni karaa sagaraan ba'uu fi qaamni saalaa dubartootaa walitti dhufee yeroo waliin communicate godhu qaawwi gidduutti uumameennaan qilleensi karaa sagaraa ba'u, uufuun karaa sagaraa ba'u karaa qaama saalaa dubartootaa ba'uu danda'a, dhaga'amuu danda'a jechuudha. Foolii qabaachuu danda'a wanti kun. Kan irraa kan adda godhu foolii qabaachuu danda'a. Akkuma beekamu karaa qaama saalaa dubartootaa kan ba'u uufuu kan jennu yookiin sagalee kan dhageessu suni foolii hin qabu. Garuu foolii qaba taanaan yeroo hundumaa rakkis taanaan mana yaala deemanii yaalamuun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Kan biraan immoo sababii maalirraa kan ka'e dubartiin tokko yeroo quunnamtii saalaa godhan uufuu dandeessu karaa qaama saalaa ishee uufuu dandeessi kan jennu tokkoffaan pelvic floor muscles kan jennu jira. Kana jechuun qaama saalaa dubartootaa akkasumas immoo naannoo sagaraa kan utubanii argaman maashaawwan utubanii argaman jiru pelvic floor muscles kan jennu. Sababii garaagaraa irraa kan ka'e maashaawwan kun yommuu isaan dadhabanitti sagaleen kun dhaga'amuu danda'a. Maashaawwan kun dadhabuun isaanii fiistullaadhaaf akka saaxilaman gochuu danda'a. Dabalataan immoo sagaleen kunis akka dhaga'amuuf gochuu danda'a jechuudha. Kanaaf namoonni baay'een gaaffii kana tarii isin mudatee ta'uu danda'a. Dubartoonni isin mudachuus danda'a. Abbootiin manaa yookiin immoo ijoolleen dhiiraas immoo rakkoo kan argitan jiraachuu dandeessu. Sagalee dhuufuu kan jennu sagaleen normaalii fakkeenyaaf yeroo wal quunnamtii saalaa godhan sagalee akkamiidha kan jedhu koomentii irraa akkuma argatanii sagalee kana dhaa'ee laatanii jedhee koomentii barreessee jira. Sagalee kana miti. Sagalee kana osoo hin ta'in sagaleen ispeeshaalii qaamni saalaa dhiiraaf dubartii yeroo wal quunnamtii saalaa godhan sagalee wayii dhaga'amuu danda'a. Isa miti. Sagalee like bishaanii wanti gogaaf bishaan yommuu walitti dhufan like akkuma inni jedhe asirratti jechuudha. Garuu kun sagalee dhuufuuti. Hin dhaga'ama. Baay'ee dubartoonni baay'ee saayikoloojikaalatti miidhamu kanatti. Waan akkasii dhaga'amuu danda'a. Sababni isaa immoo sababii kanarraan kan ka'e poozishinii adda baafachuu qabdu baay'ee yeroo akkamii sagaleen akkasii dhaga'ama kan jedhus immoo ilaaltanii adda baasuu qabdu jechuudha. Dabalataan wanti kun yaaddoo hamaa waan namatti hin qabu. Tarii yeroo baay'ee sirra keessa yoo ta'e mana yaala dhufuu dandeessu. Waliin dhuftanii mari'achuu dandeessu. Kana alatti baay'ee yaaddoo fi dhiphachuu akka hin qabne gamoo kanas hubachiisuu hin barbaada. Namoonni baay'een ijoolleen baay'een koomentii irratti gaarii qoosu. Yaa qoosuun gaariidha garuu barumsa sirraa fudhachuun gaariidha. Koomentii baay'een jiru kan nama kofalchiisan baay'een isaanii. Garuu wantoonni akkasii sodaa tokkoof saalfii tokko malee kan maxxansu kan isin barsiisus hundumtu akka beekuuf. Namni tokkoyyuu sababa kanaan yaaddoo hin qabu. Firii ta'ee yaada isaa bilisaan ibsachuu qaba. Maaliif waanuma qaamatti jiru haasa'aa jira waan ta'eef waanuma wanti dubbachaa jiru waan lafaaf kireet goonee haasa'aa jiru osoo hin ta'in waan karaa keessaa nutti argamu waan guyyaa guyyaatti keessummeessaa ooludha. Kanaaf rakkoon akkasii dubartoonni isin mudate baay'ee yaaddoo hin qabdanii gabaabadumatti sababni isaa kan isin jechuu barbaade malee rakkoo hamaa jiraate miti qilleensadha. Qilleensi immoo ispeesii argateennaan rigarni jiraannaan sagaleen kun sagaleen dhuufuu kun dhaga'amuu danda'a jechuudha. Kanas jechuu barbaada waan hordoftaniif guddaa galatoomaa kun Dr. Naafii Algeetu.